algaloto gullalleen kan tufaan algaloto gaara bichuu turii algaloto galaan finfinnee maasee. Miidhagsituu jiruu si'eessituu qaamaa fooliin jaalala kee fagoodhaa nawaamaa soofeena qal'isee akka qaramutaa yaanni kee qarxamee dugda nama kutaa sumaafan gugguufaa akka ambaadhessaa sumatu nagalchee qabaa dargaggeessaa hidhaa jaalalaatiin cimsitee na hiitee laphee koo tarsaastee onnee koo na miitee kanaafuu kichuu koo mucaa warra leeqaa narraan turii maaloo natti koottu seeqaa. Magaaleel kan kaarruu qal'oo mudhiin soonsaa jiruun koo si taatee akkam godheen obsaa miidhaginni fuula kee hin qabu fakkaatti barrisee na seene akka collee allaatti akkuma na seeneenis onnee kiyya tararee akka abaaboo birraa na keessatti daraaree ulfinaan badhaafamee simboof naatoo kuufatee mi'aawaa damma caaluun onnee korra buufatee situ seene onnee koo akka waraana xiyyaa yaanni kee na maraachee oofee na baasuuf biyyaa. Sukkaara gororri kee natti mi'oofteen argee dhugaadha jaalalli kee onnee korratti margee hundeen jaalala keetii na keessa gad fagaatee sin argeen ooleen buluu dhugumaan jabaate wadaroo dheereffatee qaamni keessa na harkise sin of duraa dhabuun na jeeqe na rakkise waraanteetu na seentee akkuma qaran ilmoo jaalalli ani siif qabu in caalaadhaaf ilmoo. Si toogganee jira keessa koo fidda dhiigaa si malee ooleen bulu sima barbaachan fiigaa sekondiif sirraa siqnaan aan waa'ee makee yaada dhibee qabaadheef miti yaaduma keefan aadaa gaafa ayyaana waggaas ormi basha'ee koora ani immoo barbaacha kee qarree gubbaarran joora jaalala kee yoon ibsu hundumaa lafa kaa'ee akka dhagaa bu'uuraa onnee kiyyarra taa'ee yaanni kees kochoo ta'ee samiirra na kaachisa abjuudhaan fuudhee ba'ee bineensa na nyaachisa si dhabnaan natti ka'a waraansi lafee ceekuu ati koo anis keetii kanadha kanan beeku yeroo koo qisaasessee siin dhabee hundan deegu nagantee deemta jedhees yoomuu sirraa hin eegu uumama dinqisiisaan tottolfamtee kuulamtee ittuma yaadamteetu anaaf jecha uumamte kanaafan si kabajaa ol siif ka'ee teessoorraa sobaaf sosobbaa miti sin jaalladha keessoorraa. Jaalala kee mo'amee harka koo sitti laadhe nan miidhuun bussudee koo saggoottiyoon si baadhe qabbaneessitu laphee akka jiidha gaaddisaa sin argaa laata jedheen boroo keessa daaddisaa osoon beekiina waama fedhii malee maqaa kee gororri kee dawaadhaa naaf galaasi galaa kee erga waliif uumamnee nuti tokko beekadhu kanaafuu lubbuu kiyya natti koottu seeqadhu. Hundaa dandeessuu koo yaa bara fakkaatu narragaasiif baha kan akka kee hin jirtu rabbaanaaf si uume hunda kee tottolchee keessa keefi bifa kee wal qixa bareeche. Ati anaaf agartuu kootii misiinan laalee lafa argaa ati bantuu balbala kootii furtuun onnee koo si harkaa ati anaaf jaalalleedha jaalala keen fedha baachuu yoomuu sirraa fagaadhee hin danda'u jiraachuu barruu keettu anaaf gaaddisaa aduun jalatti nan dha'u yaada keettu na yaachisaa si obsuu tasan danda'u meeshaalee kiyya qabatee maxxantee taate haphee koo hafuurri kee anaaf aannaniinaaf qabbaneessa laphee koo achi alaala teessee diddee onneen koo dhaatte ati filannoo kootii hundarra naaf caalte qaamaan adda fagaannus qalbiidhaan wal bira yoo dirqamaa malee mootii koo hin fagaadhu sirraa yeroo dhiyoo keessa nutis kan wal barre seenaan lakkaa'amne waliin dabarsine jechaaf iddoon qabnu nuti wal filanne yaaddoo natti ta'ee inni nama raachu jaalala kee qofaa kan lubbuu koo oolchu siidaa onnee kootii jaalalaan ijaartee lubbuu kootiif boqonnaa aaraaf galfii laattee siin malee miidhaguu eenyummaan koo natti irrata jooran jireenya koo si qofaan sirrata erga namoota onneen siif bitamtee hir'uun jireenya koo jaalalaan guutamtee hafuurra keenyatu anaaf siif qoricha jaalala keenya har'aatu boruufis riqicha iddoo guddaa qabda yoomiyyuu na keessaa jaalalaan namootee olaantummaa teessaa anuu qaba tokkicha kan naaf caalu kuma jaalalli siif qabu tasa hin qabu dhuma atis naaf jiraadhu anis siin jiraadha furtuu onnee keetii atis anaaf laadhu anis siif laadha urursi na baadhu fedhii kan koo biti onnee si dheebotte jaalala keen guuti siif jedheen aarsaa ta'aa tabbaaf gaaran bu'a lubbuunis nan marartu siif jedhees nan du'a of keessa si dhoksee eessa koo si geessu akkan si jaaladhu addunyaadhaaf ibsu osoon si barbaadu narraan fagaatini osoon si jaaladhu garaan jabaatini sagalee koo ol kaasee kunoo iyyeen lallabe dhiiga koof dhiiga keen makeetan katabe jaalalli kee amaan onnee koon na qabe
siif jecha na deema tabbaaf gaaraan baha siif jecha jiraadhes siifan aarsaa ta'a si maleen jiraadhu jireenyi koo ona yoonan sin arganne hin qabu boqonnaa siifan jira naan jedhi atis naaf hawwaadhu furmaata onnee koo faaraaf galfilaadhu jechoonni baay'ate tasanaan urgufu asan jira jedhi eessatti siif dhufu gaafa ormi kolfee waa'ee koo gungumu ati isaaf maalii jechuun lafatumu yeroo hunduu sobee kolfaanatti asaasu imala koon beeka tasan qabu naasu jaalala kee ibsuunis tasana saalfachiisu hunduu lallabdoota baay'uma nu badhe jaalatamuu qabda bagan si jaaladhe mootii onnee kootii hundarra naaf caalta baasii tokko malee na keessa jiraatta. Akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukkeetti wal baatu.